funyoo musliimummaati kan walitti nu sufee beekan na caalu jira an maal dubbachuu dhufee mannuu rooban dhimmisu abbaan tolchinaan kaba walaleessuu fi miti angaafii wayiin qaba kabaja shamarranii kan eegsisu sirritti quraana moo wangeela kan shallagu birritti gatiin jaraa bu'aadhaa yoo dafaramte birrii wanti macaafni jedhu qarshiin 50 sirrii bara salbaayni widdii ilmi namaa rakasee gaafa marii taasisan gurra kiyyaan caqase qaamni jaraan dhokatu qullaa deemuun faashinaa kafaltii malee quufan akka zeeyitii raashinaa guntuta dirree keessee tiisisaa bookee hirtee qamisii jilban geenye sanittuu jalaan cirtee carqii qaama hanqistee eega adeemte fooniin amantiin kan eeyyamnaan maal adda jirti looniin qaama ishee qullaa deemnan xiqqaaf guddaa fuunfataa gaagura damman qabne bookee seenee dhuunfata dhalaan baatee lallabnaan waan meeqa waliin irbuun waldaan sargii ta'ee olu taalanii sirbuun adda baasuun rakkisee kan dhiiratii fi dhalaa akka midhaan baaburaa wal keessa badee gala kadhannaadhaaf deemanii walasaasuun gurratti kana an amantii jedhaa infaarsinaan irratti safuuf amantiin badee garmalee micciiranii saalatu dideef malee uffannaa jijjiiranii qamisiin jaraa hafee surree keenya dhaalanii ittiin milkoofneef malee uumaa mormuuf yaalanii uffannaan qaama hirru aarteen rifeensaa dirree manni sireen banamu otoo jarri hin jirre magaalota keessatti mana hoteelaa bullaan dhalaa jaraatii miti kan siree eegdu qullaan rifeensi ishee qixxilii uumaa waaqaa tuffattee uumama balleessuudhaaf eegee fardaa uffattee hidhiin cirrii fakkaatti akka waan dhiiga xuuxxee irraa duugamaaf shakkaa sodaataa nyaatti luuxxee qeensi quballee aarte qarshiin suuqarraa dhufaa guyyaa wajjin naanna'ee galgala irraa kufaa uffanni gubbaa boodi kan jalaa surreen qaaraa ijji ishee lafa laaltu hundumaa firti nyaara barii yookaa turribaa qaama uumaa argitee walakkaa guyyaa geenyan meeshaa chaayinan ergite iddoo dhoksaan argitu qaamni ishee guutuun banaa wal faallessa waan hundaan seerri amantii kanaa mee har'a gaafii qaba naa deebistuu jaranaa gurra keessan qaradhaas deebi'aa garana warra Yesuus waaqessuuf dhiyaate gaafin kiyyaa isaan deebiin qabanii tarii bilaasha iyyaa yeroo darbes gaafadhe deebiin arganne homaa guutuu of hin godhinaa hir'uun hin dhiibu qomaa gaafin kee maali jettee nan gaafattanii firaa barreessa wangeelotaa lubbuun du'e moo jiraa guutus beekuu haa baadhu Phaawulos jettanii garii isaan hafe kaawwan hoo nama dhuunfatii tarii dhuguma wangeelonni sagalee waaqaa ta'a mirkaneessituu qabduu ibsadhaa ragaa gahaa barruu wangeela keessaa deebii waaqatii marti qulqulluudha jettanii waan takkan jirtuu dharti waaqni kun walii kamii sadiin keessaa natti himaa kan ilmaati yoo jettan abbaan hafuun hin cimaa kan afaan amaaratiif inni afaan oromoo akkamiin tokko ta'a kunoo waladdaa qomoo qorattanii qabdanii waan ragaasinii ba'u namni dhuunfaa barreesse sagalee waaqaan ta'u barruu nama dhuunfatiin maamila horattanii sagalee waaqaan ta'u sirritti qorattanii wangeelli sagalee waaqaa miti seenaa nama dhuunfatii Yesuus kanan dubbanne mee gulaalaa cuunfatii kakuun moofan maal ta'ee irraan haaraa fiddanii sagalee waaqasanii ekesbaardii diddanii moofaaf haaraa jettanii wal duuban tarreessituu sagalee waaqaa moofnan kabiraa barreessituu hidda waaqa keessanii saba Israa'eltu dhalee sagaleen waaqa kanaa kaargoon abashaa galee dhugaan hadhaa uumalaa dirqiin alanshaa nyaadhaa maaloo karaan dabsinaa deebii kiyyanaaf laadhaa beekamuun gatiin qabuu beekaa ta'uudhaaf yaalaa beekamuuf cinqamurra beekumsatu caala eeyyen yoo arganne beekamtii dandeettii keenyan alaa gaaf tokko nu salphisee maqaadhaan nutti galaa beekumsaan utubamnee jabaannan sammuun keenya wanti kamuu nun dhaabu bakka yaanne ni geenya
Gatii keenya tilmaamnee waan hojjannu haa barru. Akka tiisisaaf bookee waan arginetti hin tarru. Har'arra dhaabbattanii borii keessan laaltanii biyya lafaa kanarraa waggaa 100 caaltanii. Hamma feete qal'attuu irratti fayyadama yeroon tun isin tarti. Galaana yaadaa daakuuf bidiruudhaan yaabbadhaa. Ergaa kiyya xumure asumarratti dhaabbadhaa.